Edana edana laayivii tanarraan bahu wallaa waan dooraala lalamaa walitti qabadhee bahu malee. Eshi jarana taap godha. Wal tapha haa taphannu tapha dhugaa ammaa naafati. Sireesii taanee haa taphannu. Asumatti asumatti Ka'i didi uffata uffa- uffata qayyaradhu kursii irra taa'i. Nyaata nyaadhu garaa guuttadhu. Qorsaa hangi qorsaa yaaduu hin gaafoo qorsaa hin. Nyaata nyaadheera nyaata nyaadheera amma waan uffata illee maa qayyaradha maa kursii maa atuu ciiftee haasaa jirta. Jecha moo jechaa miti siin jedhaaran komantii barreessanii. Jecha moo jechaa miti. Kottaa fayyaa dubbii tiyya ittiin hin fayyadaminaa as dhufaa waa as darbaa ja'iin. Garana isa jalaa koottaa garana darbaa garana haa gubatu isa jalaa iyyuu koottaa gara kiyya gara kiyya koottaa jecha moo jechaa miti. Yaa Rabbi giiftara cimaa wayii naa fidi. Maal taabi illeen godhu irra jala jira kun. Giiftara cimaa wayii yaa Rabbi naa fidi mee. Giiftaruma cimaa wayii yaa Rabbi fidi. Akhi sume as jala jirtan Muhammad. as Sadaqaa jala- namaan Namoonni jee. amma namoonni gugurdaan ka'an beeku amma ka guyyamaan taphadhu kana illee saparaayis nan gootanii ustaaza du'aayii du'aayii jettanii warri du'aayiif azaa na goota sunni mee hadha na moosisaa ishee namicha kan namichatti tan na moosisaa. Warri as Namoota jala teessanii waa'ee ganda namaa nannaa jalatti tuqu jechuun manni kiyya mana nama ganda namaa tuqu miti okay? Nu Kabajaa waan gaarii nama gandummaan sirriitti. dubbanne harargeelleen mataa of danda'e qabdi arsiilleen ni qabdi garuu nuti waan gandummaan dubbanne qabaa'ila lita'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum akka wal beeynuuf rabbi gosa nu uume waan gosaa dubbanne malee gandummaa ebalu ebalu caalaan dubbanne nuti harargee keessa harargee nuti Sheek Bakrii Saaphaloo qabna warra qubee Oromoo nu oomishe. Harargeen goota gugurdaa nuu kennitee didde. Nama akka amma Muhammad Bayaan asirraa mataa nu dhukkubsu kana seetaa uummata gugurdaa nu oomishte. Maal jechuu jiran? Hay. Ja osoon jaartii afur qabaadhe takka Muhammad Bayaaniif hin hiikaa jedhe wallaahi billaahi jedhe. Qeerru jedha. Allahu. Mucaa tokko. Maa silaan takka malee hin danda'u Tanuma jettee maal qabdu goote? Takka malee hin danda'u hin jenne ati. Inni maraadheen jaartii tiyya irratti Moosisaan jirtanii amma itti fuudhaa daandii. sila. Raabuu. Mee na moosisa please na moosisa mee maa tokkotti na moosiftanii taabii nu na moosiftanii bar. Mee taabii godhaa taabiitu hin jirre bar. Musli as jala hin jirtani ma musliyyee. Maa sii kennaan wallaa giiftii kee sii deebisa hoo qabaatte naa kenna. Sii deebisa booda dhufe. Namichuma kana na moosisa. Meesheer kooppiliinki naatti guddaa. Naafi sheekaa roobee wajjin taphannu. Aziza Aziza Kadir. Aziza aduu as jala jirtu. Gaafa ati sheekaa wajjin taphatte anas si moosisa. Wallaahi. Wallaahi yoo ati isa wajjin taphatte anas si moosisa. Leenca sii fida. Maamme ee an guyyaa malee halkan malee jimaan qabu bar guyyaa. Amma inni jimaa qama, an jimaa hin qama'u maaltu mataa isa wajjin na dhukkubsa. Kafata jedhee bari nam yeroo kana amma inni mirqaanaadha bara. Yaa Rabbi nu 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 mirqaansi. Yaa Rabbi leenca fidi yaa Rabbi. Ah, yaa Rabbi leenca tokko yaa Rabbi hajaan na na baasa hajaa jabduun natti jira yaa Rabbi. Ah. Yaa Rabbi leencuma lama leenca bareedaa nafii qabu tokko yaa Rabbi ya Allah yaa Rabbi ya Allah yaa Rabbi Muhammad bayaan kana yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi. Leenca kennaa kitaab godhaase. Eenyu leencatti Yaa kenna? Rabbi yaa Jaartiin Rabbi yaa Rabbi. Muhammad Bayaan. Allah Rabbii bin suyuudaa miti ka'ee. Muhammad Dhugaa Bayaan. Rabbi wallahi. Yee. Muhammad. Jaartiin tee deettee ennaan eenyu nama Aisha gootee jedhe. haa osoo leenca adda darbu keessa ilaa oola. Ah. Akka Dhageessa. cimimuu gartee gaafa ummaan teenya ilaal. Rabbi dafee gartee hoggayyeen dalaaqaa turan akkana ciniinnate dafee rabbiin fure sanitti. Ah. Hangas takkan sii gammadaa miti yaadde. Shinmoos Osoo kaaziiza. ol darbite leenca. Muhammad Bayaan waan jedhe dhageette. Taap godha taap godha taap godha. Muhammad hin dhageettu waan asiin jedhu. Maal jette? Jaartiin tee deettee ennaan eenyuun nama gootee jedhe eenyuun nama godhee jalde wanni leenca sii kenna sareeyyuu siin kennani. Eh? Eenyuun nama godhee leenca sitti kennaa jedhe sareeyyuu siin kennani. Koomentii siin jaani. Maaliif si baana arsitti dubbatu jira. Eenyu nama godhee sii kenna? Yoo leenca sii kennan, yoo leenca sii kennan Haa. ani walakkaa sa'aatii mataan dhaabadha, walakkaa sa'aatii akkana ol garagalee. Ani bad. Ati nama si kan qabdu yaa nama yoo tokko. Eenyu Mataan leencaan dhaabbatee jiru kennu walakkaa wallahi za'a. bannaaf. Xiqqaa 25. Kasoongooyyee. Muhammad kasoongooyyee. Maal kenna? Firee Filistiin tiyya. Anuma kana naa galatoon fadhaa nama. Ibanni maal Waay kenna? firee tiyya. Mataan Maal dhaabbachuu kennaniif? dhabu. Wallahi. Maal Kai kenna? wallahi billahi ilmoo leencaa maal darbee kai. Yaa Rabbi wallahi. Kam ilmoo leencaati malee leencaa miti. Mallafa dhaye. Maal kennaniif? Wallahi taraa tana qophaa taraa tana imimmaan buuftee nama kana wallahi du'aayin naa goote waan biraatiin si na dabu. Ayyee. Wallahi wallahi. Jiran Yoo namoolee. naa fi ati Namoolee. dilii qabaannellee yoo naaf ati dilii Namoolee. qabaannellee wallahi namni kun rakkoo hedduudhaan fureeti billa alayk ol kaatee laal Dhufee anaallee naa ammas kennuun godhaafi. Anaallee dhufee naa amma kennu kan godhaafi. dhaabuka nama kaabaa jiru nama amma biyya madiinaa san keessa jiru dawwaltee ammas qixaanni lammaffaadha dawwaltee rabbiif jecha nama kana du'aayi naa godhaafi jettee itti naa dhaamta. Anuun godhaafi maal rakkoo qaba garaa qulqulluun anuun godhaafi. Laqqi kun bakka lammaffaati ar. Ayyee. Tokkoffaa ana godhaaf lammaffaa nama kaabaa jiru godhaaf inni illee dhufa qo'ash. Yoo du'aayii barbaade asii si haa Dawwaltee kennuun dhufa. dawwaltee diga. Eshi sadaffaa. Tas tas ta lammaffaa kaareem tana san Hamzaa san yoo beekte Hamzaa san achi jira yookaan nama beekte haa ta'u. Kan Ayyee. sadaffaadha. Ingaa ingaa lamaan kana ingaa. Haddu duraa immoo tokkoffaa irratti yaa Rabbi badii tiyyaa beekte Muhammad Bayaan. Keessaa'uu badii Muhammad Bayaan yaa Rabbi dhiisiif. Dilii isaa irra tariif. Kan lammaffaa badii tiyyaa yaa Rabbi dhiisiif. Akka badii tiyyaa fi akka badii warra jalaa tiyyaa Rabbi hin laalinii kadhaa obboleessa keenya irra kadhe tana. Jettee du'aayi sirriitti duddaa fi gartee hortee isaatiin hunda gadi qabdeen irraa guggootaaf. Hay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hay. Obboleessa na du'aa walii garaa. Buloo naa naa. Ati ani waaqa isaa cabarbara. Ani akka isaan cabarbaru inni hin cabarbaraa bara. Cabarbaarii kana. Okay. Wallahi inni hin Kun cabarbara. olaan nama kanaa Inni qixaatii takkatti tacaatii san bichaa naa fudhate. Ayyara bus. Eenyu ka achii si gammachiise san maqaa isaa natti himi ka. Maqaan isaa eenyu jedhama? Taaf godha. Eenyu jedhama seetee mees As gattu jalalleen dhufa jiran. analleen kenna leenca. Wallahi yoo nama sheekaa wal qixxeesse anallee naa kennan beeka. Maal nama isa sheekaa wal qixxeesse. Ajaa'iba. Bo'atee rakkoo keessa hin jijjiirtu obsi ati jaartiin sitti iyyaa hin jijjiirtu ati mataa keeti ati. Wallahi nama sheekaa wal qixxeesse Obsi ati. namichi hin beeka. Boo maqaan shabakaa kiyyaan naa gattu eewwa maqaan isaa akkana jedha. Boo komeentii naa barreessa kaasaa. Maqaa isaa barreessa as jalatti hin Wayyi. godhaafi wallahi. Nama akkana nama Maal firee gammachiisu kana wallahi hin Filistiin godhaafi. jedha. Firee Ha? Filistiin. Firee Filistiin. Firii.